Jirtan ijoollee Oromoo. Okay, yaada ajaa'ibaatiin qaba. Warreen magaalaa Kaayiroodhaa keessa jirtan. Warreen jaarsa qabdan jaarsootii keessan qabadhaa. Yookaan ammoo amma allaattiin jaarsootii namaa taate ni beeytanii. Yoon qabachuu baattan sireen tun bilaash lafaan tatteessu. Jaarsootii keessan qabadhaa. Jaarsootiin teessan addaattan, bareeddan, gabbattan, hudduu baaftan ja'anii nama jala deemu jiran. Janjanaadhaan mana dhufuufaa minaamin. Abalu abalu jee osoo hin yaamne warreen jaarsa qabdan booda komii osoo narra hin geenye qabadhaa. Addeenya rabbiin naa kanne gabbina rabbiin naa kanne imaana kiyyaa wal qixxaate dubaan jaarsa namaatiif hin gabbadhe moo jaarsa namaatiif hin diimadhe an. Ani ammaanin dhugaa isin hima uqsum billaahi jaarsootii keessan qabadhaa. Booda naanii hin waan akkanaa gootettanii komii bakkana kan tan ani waan akkanaa godhullee hin beeku. Gin yoon qalbii na haatan godhuu hin danda'a ilmoo namaati. Kanaafuu dhaammannoo ta'e tana liqqa dhaggeeffadhaa mee itti yaadaa itti yaadaatii yaa qabadhaa. Jaarsootii keessan qabadhaa. Na cinqan silkii na cinqan. Booddee gin yoonin jaaladhe habiibii kiyyaa jeef duuba kaayee gadii sun kiyyan oola moggaasa namuu babbaaragina. Ammaanii yaada kiyya isinii ibsee na lallaalinaa isinii mee amman qabadhaa. Kan dallaalaatillee dalagaa nu geessu yoon jenneen si janaa januu malee akkami si arku malee siin ja'an. Walii dalagaa nama geessu. Ijoollee xixiqqishoo tan lafaa fixaniiti nuti hafeef. Oh babbareeddii akkami dalagaa deemta teesseetiin si nyaachisaa faa siin ja'an. Walii dalagaa nama naqulleen. Abalu abalutti yaamuu deemaan ammaan tana. Walii dalagaa nama naqullee dhalaalee isaan tuttuqanii waa guggodhan hundaa. So afaan Faransaayyaatti j'en ai marre jechuun maal jechuu haatiyaana ta'e jechuudha. Jaarsootii keessan osoo itti kalatan goone narraa qaqqabadhaa. Yaa osoo maqaa ol baasee maqaa isaanii xureessine jechuudha. Xuriin maqaa nama xureessitii jedhan. Xuriin namni xuriin ifiif xurii qabaa jedhan. Yaa naannahii abbaan feetamee namni jibbitanii namni likkitti isii beeytan. Waan akkanaa kanan si qaccamti jedhan. Firii kakobaa deemu faa yoon ta'e habiibii je'e way hubbii je'e yaa ta'uu danda'a. Guna haqa namaatii fi waan namatti maaliif hin beelaan hin duune haajaan qabu. Gin sa'a ammarraa eegalee godhuuf hin deema. Hey! Godhuuf hin deema dammaqaa likki qabadhaa jaarsa keessan qabadhaa wallaahi wa billaahi. Hi guys, assalamu alaikum akkam nagayaa fayyaa qabdanii jirtanii. Na dhagee ijoollee diree dawaadhaa warri maqaa diree dawaa qabdan. Na duubaa na naasoyinaa. Dhiira jaame dhalaa jaame kottaan hin jiraati na gaafadhaa. Ani tana laa duutuun taane laa nama lubbuu qabu nyaadhee dhuguu isin nan finne. Isinii galee Kaayiroo namni na fidee waan natti himatu tokko hin jiru. Taaka jaa warra galamsoo ta'e warri galamsoo duraanuu nan beekan. Ahli abbaa kiyyaatii ganda abbaa kiyyaatii dhiiga kiyya malee duraanuu nan beekan. Isiniif galaa. Kanaafuu miidiyaa kana gubbaa bakka inni hafuura kiyyatti fudhatu. Namuu ni dhageessan sharmuuxaa fi guddaa fi xiqqaa fi namuu ni dhageeya miidiyaa kana gubbaa. Ani fattaalummaa wanni irraa naa ede'amu hin jiru wanni itti naa ede'amu hin jiru wanni naa irus hin jiru. Fattaalummaa hin qabaatu. Ijoollee galamsoo bira dhaqee yoon an direedhaan akkana akkana jee arkee ijoolleen direedhaa galamsoo sunu sodaattu. Sodaattudha ijoolleen galamsoo sunu. Yoon an ijoollee direedhaa bira dhufee ijoolleen galamsoo akkana akkana jaan jee an. Abbaluutti ifi beekee jee ijoolleen direedhaatilleen sodaattu hundi keessan ana sababa nan godhatina ha qunxurroo qabu meedaa gubbaa walii baha wal sala isinii galtanii nama lamaa wal dire abbaan dhuunfaatu yaada isaa anaa beekate jee ani raastee sallee eenyu raastee fi callaan anaaf ija mirgaa ija bitaati ammoo nama lamaa kana jidduu hamtuu oofu jiru fakkeenyaa isiniima. Caalaan kuni hin diramne xiqqoo yoo naan jaan anaa arkee akkana hin je'inaadha. Namni ableen hin diramne hin je'amu. Je'ee yoon hin dubbadhe abbaan fadhe callaan keenya waan ta'eef immoo maali abbaan fadhe yoon dirame ani ijji kiyya wajjin haakima dhaqee arke dhugaa jirtu nin dubbadha. Lama ja'a raastee taatullee yoo raasteen akkasi diramellee numaan dubbadha. Isinii galee wanni dhiiga namaa awwaaltanii fi leensaa qaqqabattaniif hin jiru laal. Izzilaa tabadu. Warri barbaada kiyya qabdan laal miidiyaa kana gubbaa dhaggeeffadhaati. Hello jaanaa bilbilaa. Na duubaa wanni naa haasawitan hin jiru. An fattaalaan ta'an bishaanirraan xaliidha. Ani dhugaa jirtu abbaa fedhe bira dhaabbadheen hin hima. Ijoolleen Diree Dhawaa Galamsoo na bira ijoollee Diree Dhawaa namattu. Hin hamatan. Ijoolleen Diree Dhawaa na bira Galamsoo indaama ani Diree Dhawaa tuffii tiyya qabaa'u. Diree Dhawaa tuffii tiyya qaba. Na bira ta'anii ijoollee Galamsoo waan meeqa ja'anii an guyyaa takka ijoollee Galamsoo bira dhaqee waan takka hin dubbanne. Rabbiin abbaa kiyyaaf ilmaan nan godhin wal hayaata kiyya na haa jijjiiru. Takkaa an abbaa eenyu ijoollee Diree Dhawaa bira dhaabbadhee ijoollee Galamsoo bira dhaqee waan takka jeen beeku an takkaa. Isinii galee indaam ijoollee Diree Dhawaatti tuffii tiyya qabaa'u. Ijoolleen Diree Dhawaa barbaada kiyya yoon qabaatte ahla wasaalan nin jira. Shaaraa bal'aa isin irra deemtan irraan deemu jira. An nin jira. Ijoolleen Galamsoo ammoo har'allee borullee dhiiga abbaa kiyyaati ani namni tokko hammeenya irraa hin himne tokko ija mirgaa ija naa bitaatii barbaada biraa yoon naa qabaattan naa kottaa. Yoon barbaada biraa naan qabaanne ammoo uummanni kun dhuunfaa ala wal lole sababa kiyya waliin lolle maanna irraa feetanaan. Eenyu fi waa hime eenyu fi wanta godhe ani. Diree Dhawaa quban qabu Galamsoo quban qabu. Gin dhugaa ijaan arku takkaa fi guraan dhagoon hin dubbu. Haya guys, tiktokeroch nagayaa fayyaa qabdanii. Wayi maali nagaya arkeetteeti. Ani wanni na dhibaa maali ni beeytanii? Isa ilmi namaa kun wajji nyaannee wajji dhuynee maa wallaala? Namni kun maaliifi wajji nyaannee wajji dhuynee wallaala? Ani wanni an beeku isin himu an takkaffaa anummaan isin argitan tun wallaahi wabillaahi nama wajji nyaadhee dhugeen beekaa. Wajji nyaadhee dhugeen beekaa kalaxa yoo namni sun na seene nin gaafadhaanii wanta an jaa. Gin namni amma warri biyya kana jiru dudulloonni jechuu warri gurguddaan mataan harrii ta'e jechuu ilmoon barandaa namaa ciiftu hundi biyyatti ilmoo miskiinaa hundi jechuu na dhiba. Abba fadhee leensaa dubbisaa. Abba fadhee dhiisaa. I don't care. Ana eesh dakhalnii ana. Ani namni na nyaachisu na obaasu hin jiru. Kaleensaa dhimma itti qabdan leensaa badii jirtan an jaa yoon badii jiraadhe. Badittuu hin jiru ani waan hin godhee hin beeku ani. Hinaaftanii gubattanii balbaltaniiti. Waan addaadhee waan hin gabbaddeef isaa. የቀና ብዙ ያወራል ጃን so leensaa ka barbaaddan hubanna dubbisaa. Ammas shaaraa takkaa jira shaaraa sharmuuxaa dukkaanni lamaan akkana walitti garagalee magaalaa Kaayiroo keessa. Shaaraa sharmuuxaa takka shaaraa fattaalaa lama. Namni du'uun biyya kanatti ganaa amma Jarmanii biyya kana dhaga'u teessan. Wallaahi qabadhaa naa taa'a yeroo xiqqoo takka. Isinii galee shaaraa sharmuuxaa shaaraa fattaalaa suni akka waan shaaraa bitanii yookaan ganda bitanii ka isaan kireeffatan mana takka. Isinii galee leensaa ganda kanarraa oofnee jira. 24 saat mana kiyyaa ba'ee karaan kiyya karaa sana. Galiyyoon hin galee yoo karaan kiyya karaa sana. Leensaa ganda kanaa baafnee jiran walitti qabamanii. Pu! Waan haqqisu jirtan isiniin quba qaba. An isin keessa namaan naa jira. Ummatoo nagayaan wajji haa jiraannu biyya namaa kana keessa. Haa namni maa nagaya dida? Ni quuftan warri baqattummaan Kaayiroodha. Warri dulloomeeyoo umrii teessan nurratti hin fixatinaa. Umrii teessan yaadadhaa. Umrii teessan kabajaa. Haay if yaadachaa deemaa. Namni gurguddaan Kaayiroo keessa jiru dudulloonni jechuu ijoolleen gisee wal lolte qabbaneessaa dubbii. Namni gisee wali aare qabbaneessaa dubbii. Gurguddaan fattaalummaaf hin cayinaa qalbii firaa haadha keessaniitiif himaadhaati. An keessaa na utaalchiftan. Ani amma boodii akka tasaatti jechuu kanatti aara qabu kottaa na gaafadhaa. Yoo natti aara hin qabne akka tasa maqaa kiyya akka dawaa kiniinatti hin dhuginaa. Maqaa kiyya nan kaasinaa. Izni isin hin goone an. Maqaa kiyya nan kaasinaa. Awwaan isin jettan hundi na bira gahaa jira. Beekaatiif hin callisin ja'a. Dhaggeeffadhaa.